dubartoota maatii muhaa oromoo yuutuub akkam jirtan nagaan keenya bakkumaa jirtanitti isin hagoo jecha daawwattootaa fi hordoftoota maatii muhaa oromoo yuutuub oduu keenya ammaaf qabanne keessatti muummeen ministara dr abiy ahmad erga dhukkubsatanii booddee haalli fayyaa isaanii akkami wanjoo fi abiy ahmad eessa jiranii fi akkasumattillee gama kaaniin halkan daammoo itoophiyaatti maaltu murate kuma biraatiin bilisiginnaan oromiyaatii fi amaaraa kokkees wal qabaa jirti. Kana malees ammoo qondaaltoonni bilisiginnaa naannoo oromiyaa wanjachaa jiranii fi kanneen birootis kan isinitti himudha. Daawwattootaa fi hordoftoota maatii muhaa oromoo yuutuub oduu keenya ammaaf qabanne kan isinitti mana muhaa oromooti hamma dhuma sagantaattiin wajjin tura isiniin jechaa gamanuman viidiyoo keenya laayikii sheer gochuu isin dagatinaadha. Muummeen ministara dr abiy ahmad haalli fayyaa isaanii hamaa akka ta'ee fi dhukkubsachaa akka isaan turan kanaan dura himuun keenyas ni yaadatama. Kana wajjin wal qabate ammoo abiy ahmad haalli fayyaa isaanii erga yaaddeessaa ta'e gara awurooppaatti fuladeeffatanii jiraachuun isaaniitis gabaafamee jira. Abiy ahmad halkanidha fayyaan isaanii hamaa erga ta'e booddee ammoo xiyyaara biyya UAE tokkoon yookaan jeeti tokkoon gara biyya Itaaliyaa akka imalanii jirantu baramee jira. Abiy ahmad biyya keessatti wallaansa gahaa argachaa waan hin jirreef jecha gara awurooppaa galanii jiru. Haa ta'u malee abiy ahmad halkanidha yeroo imala isaanii gara dirree xiyyaara idil addunyaa booletti fudhan konkolaataa isaa gubbatti rasaasni banamuudhaan yeedana jecha gubbate taasifame akka jirutu dubbatamaa jira. Haa ta'u malee abiy ahmad konkolaataa duraan ittiin deemaa turee fi gama kaaniin kan muummicha ministara dr abiy ahmad yookaan mataa isaatiif qophaa'een osoo hin deemin konkolaataa biraatiin kanuma nama dhuunfaatii wajjin yookaan kanuma nama biraatii wajjin wal fakkaatu waan deemee jiruuf konkolaataa isaa keessa waan hin turreef ammoo lubbuun isaa hafi jira. Konkolaataa yookaan ammoo makiinaa abiy ahmadiif qophaa'ee ture kan masaraa mootummaa keessaa boodaan gara dirree xiyyaaraatti deemaa ture gubbatti erga dhukaasni banamee booddee ammoo konkolaataan akka malee rasaasaan gingilfamuu fi gama kaaniin ammoo shufeerri isaallee osoo humaa hin ta'e lubbuun hafuutu himamaa jira. Haa ta'u malee abiy ahmad osoo makiinaa isaa keessa jiraate har'aan tana lubbuun hin jiru jechuun dubbatamaa jira. Kana wajjin wal qabate ammoo halkanidha kaabineen paartii bilisiginnaatis irriiba dhabdee taa'aa bultee jirti. Abiy ahmad haalli fayyaa isaanii erga hamaatee awurooppaatti fuladeeffatanii itaanis galan jiru. Xiyyaara UAE yookaan ambulaansii jeesi tokkoon magaalaa Finfinnee irraa kuulan itaanis seenan jiru. Haa ta'u malee abiy dhukkubsachuu fi haalli fayyaa isaanii yookaan dhukkubni isaanii akka malee hamaa ta'u bilisiginnaan naannoo oromiyaa dhoksaa kan jirtu yoo ta'u abiy ammoo akka malee dhukkubsatanii jiraachuu isaaniitis bara jira. Haa ta'u malee ammoo bilisiginnaan amaaraa abiy ahmad balleessuudhaaf jecha halkanidha shira guddaa jedhanii konkolaataa isaa gubbatti dhukaasa bananii abiyyis lubbuun hafe jira. Halkanidha ayyaana jecha abiy gubbatti kan gaggeeffame yommuu ta'u kaabineen paartii bilisiginnaatis baara gaa bultee jirti. Erga dubbii kana dhageessee booddee keessatti qondaala paartii bilisiginnaa kan ta'an obbo Taayyee Dandaadaa nagaa maaltu jira jechuudhaanis fuula feesbuukii isaanii gubbatti barreessanii jiru. Taayyee Dandaadaa ammoo halkan wala keessa kaane takka fuula feesbuukii isaanii gubbattis barreessanii yookaan nagaa gaafatanii hin beeku. Haa ta'u malee Taayyee Dandaa nagaa gaafachuun ammoo nagaan akka hin jirre argisiisa jechuudhaan dubbatamaa jira. Kun magalatti ammoo bilisiginnaan amaaraa abiy ahmad halkanidha balleessuuf akka kaatetu dubbatamaa jira. Abiy ammoo kanaan duras dhukkubsachaa kan turee fi Itoophiyaa keessatti yaalamaa kan ture yaala waan dhabeef jecha Awurooppaatti akka deemu ergaa ammoo qondaaltonni mootummaa federaalaa jajjaboo ta'an murteessanii booddee halkanidha yeroo inni masara mootummaa raabee gara dirree xiyyaaratti deemu dhukaasni kan gubbatti banamee fi ammoo inni akka lubbuun hafes baramee jira. Abiy Awurooppaa garuudhaan Itaaliyaatti wallaansa argachaa kan jiran yommuu ta'u ammoo bilisiginnaan amaaraa biyya keessaas marii gaggeessaa jirti. Bilisiginnaan amaaraa ammoo abiy ahmad wallaansa gahaa argatanii fayyanii deebi'anii fi du'aan isaanii deebi'ellee ammoo bilisiginnaan amaaraa yeroo ammaan tana masaraaraa kiiloo akkamiin to'achuu qabanii fi gama kaaniin teessuma qooddachuuf akkamitti akka jiran gubbatti mari'achaa jiraachuutu dubbatamaa jira. Haa ta'u malee qondaaltoonni bilisiginnaa naannoo oromiyaa waan deemaa jiru kana mara dhoksuudhaaf jecha yeroo ammaan tana rakkachaa jiru. Kana wajjin wal qabate ammoo waajjirri muummee ministara dr abiy ahmad ibsa baaseen oduu miidiyaalee hawaasaa irratti qoodamaa jiru oduu sobaatii fi gama kaanii muummichi ministara abiy ahmad fayyaa qaba. Yeroo dhiyoositti ammoo deebi'ee ibsa laachuuf jira akkasumatti illee sooshaal miidiyaa irratti deebi'uuf jira jechuudhaanis dubbatame jiru. Abiy ahmad ammoo fayyaa kan ta'an isaan cuftin waan beekaniif jecha waan kana dhoksuudhaaf jecha halkanii fi guyyaas tattaafachaa jiru. Abiy ahmad ammoo erga dhukkubsatanii fuula miidiyaa hawaasummaa irraa bilan ijja tokkoof deemu. Haa ta'u malee ijja tokkocha kana guutuu abiy ahmad hojii gubbaa jira akkasumatti illee gama kaaniin hojii jabduu biyya keessatti gaggeessaa jira jechuudhaan kaabineen paartii bilisiginnaatiif qondaaltoonni mootummaa garaagaraa uummata biyyattiitti sobaa jiru. Abiy ammoo erga awurooppaa galanii akkuma mallasaa isinitti ajjeefamanii yookaan ammoo du'anii biyyatti galuu reeffi isaanii waanuma hin oolle jechuun dubbatamaa jira.
Muummeen ministara Dr. Abiy Ahmed ammoo akkuma Awurooppaa deemanii yoo fayyoo dhabaniifi gama kaaniin ammoo achi kan turan yoo ta'e haalli hayyoonni keenya keessa jiran haala yaachisaa waan ta'eef jecha ammoo naftanyaan shira adda addaatis hojjechaa jirti. Kanaafuu ammoo uummanni Oromoodhaa jidduu galeessa jiru maneedhaa qaalitti irra jalibsachuu hin qabu jechuun ergaan darbaa jirti. Gama biraatiin ammoo bilisiginnaan naannoo Oromiyaadha Abiy Ahmed fayyaa ta'uufi akkasumatti illee yaalinas jecha gubbatti akka hin gaggeeffamin dubbachaa jiru. Taayi Dandaa dabalatee Addisuu Araggaatiifi akkasumatti illee gama kaaniin kanneen biroo Abiy Ahmed fayyaa qaba jechuudhaan dubbachaa jiru. Haa ta'u malee Abiy Ahmed osoo fayyaa qabaatee gabbee ibsa gallaatuu fi gama kaaniin miidiyaa hawaasummaa gubbaatti kan mul'atu jechuudhaanis dubbatamaa jira. Dhugaan jirtu ammoo Abiy akka mana dhukkubsatanii fayyuu waan dadhabaniif jecha gara Awurooppaa imalanii jiru. Abiy Ahmed biyya Itaaliitti wallaansa argachaa kan jiran yommuu ta'u biyya keessaa ammoo bilisiginnaan shira gurguddaas hojjechaa jirti. Bilisiginnaan bakka lamatti bahuudhaan kan Oromoo kana balleessuudhaaf jecha warri Amaaraa halkanii fi guyyaa haadha jabaa hammana hin jaamneessidha jirti. Sababbiin ammoo Abiy Ahmed kaleessa ajjeesuudhaaf jecha yalina jecha gubbaatti gaggeeffameefis hoogganaa qondaalatti biyyoolessa Itoophiyaa kan ta'an gama Amaaraarraa yookaan bilisiginnaa Amaaraarraa Damasgan Xurunedha. Kanaan dura torbee darbe keessaa yalina jecha gubbaatti gaggeeffame kan lubbuu nafanii fi rukutamanii wallaansa argachaa jiran Abiy Ahmed ajjeesuudhaaf jecha waan san kan hojjete jechuudhaan bilisiginnaan Amaaraa ammoo haaloo bu'uudhaaf jecha Abiy bifa kanaan balleessuudhaaf jecha kaleessaa yaalii ajjeecha gubbaatti gaggeessite jechuudhaan dubbatamaa jira. Haa ta'u malee yaalii ajjeecha kana qondaaltonni mootummaa naannoo Oromiyaa martinuu waaqachaa kan jiran yommuu ta'u Abiy Ahmed ammoo sababbiin inni baduu fikeef kana jechuudhaan dubbatamaa jira. Damasgan Xurunee ajjeesuudhaaf jecha waraana keessaa hamma tokko yookaan kan isaaf amanamoo ta'etti bobbaasee erga dhukaasa gubbaatti bananii booddee Damasgan Xurunedhaan rukutamee waan lubbuu nafiif jecha wallaansa gaa argachaa waan jiruuf fayyaansaatis haala gaarii gubbaa jira jechuun dubbatamaa jira. Kanuma wajjin walqabatee ammoo bilisiginnaan Amaaraa torbee kana shira adda addaa erga hiitee booddee Abiy Ahmed biyya alaa deemee wallaa nama akka qabus erga murteessanii booddee Abiy Ahmed guyyaa kaleessa balleessuudhaaf turanii. Abiy ammoo konkolaataa isaa lakkisee konkolaatuma biraatiin waan deemeef jecha lubbuu lafee jechuun dubbatamaa jira. Haa ta'u malee dubbiin jabduun gidduu isaaniittis dhalattee jirti. Itoophiyaan ammoo Abiy Ahmed fayyaa dhabuu fi gama kaaniin jalina jecha gubbaatti gaggeeffamuun yeroo ammaan tana raafamaa jirti. Kanuma wajjin walqabatee ammoo warri Amaaraa wanti isaan yaalii ajjeecha Abiy gubbaatti gaggeessaniif Israa'el dabalatee biyyoonni dhiyaa isaanii wajjin waan jiranii fi gama kaaniin Abiy Ahmed aangoo akka gallakkisu waan barbaadaniif jecha ammoo warri Amaaraa kun gargaarsa argatanii Abiy balleessanii aangoo qabachuudhaaf jecha shira kan hojjechaa jiran jechuun dubbatamaa jira. Gama biraatiin ammoo lolli kaaba biyyaatti deemaa jirus akkuma itti dhufetti jira. Lolli kaaba biyyaa naannoo Tigraayitti deemaa jiru yeroo ammaan tanaa bilisiginnaa fi TPLF gidduuttis hammaatee jira. TPLF fi bilisiginnaan kanaan dura lola hamaa keessa kan turan yommuu ta'u ammoo bilisiginnaan bakkeewwan garaagaraatti injifachuudhaan hooggantoota waraana jajjaboo ta'anii fi gama kaaniin qondaaltota wayyaan yookaan kan TPLF jajjaboo ta'an baay'ee isaanii ajjeesuudhaan boojii akka turte himaa kan turte fi gama kaaniin viidiyoo garaagaraatiin hooggantoota wayyaanidhaa boojii ta'ee fi kan ajjeefte garsiisa kan turte ammoo guyyaa kaleessa yaaddaa naannoo Tigraay irraa yattisaa biyyaatii fi shaabiyaa gubbatti tarkaanfii fudhachaa kooleetu himamaa jira. Kaaba biyyattii keessatti lolli jabaan naannoo magaalaa Maqaleetti gaggeeffamaa kan jiru yommuu ta'u ammoo hooggantoonni waraana irraa yattisa biyyaa baay'een isaanii ajjeefamuu fi akkasumatti illee waraanni shaabiyaa dhibbee hedduutti lakkaa'amu guyyaa kaleessaa fideen gaddaa gidduutti ajjeefame jiraachuutu himamaa jira. Gama biraatiin ammoo hooggantoota wayyaanii jajjaboo ta'an kanneen akka Geetaachoo Raddaatii fi gama kaaniin dabarsoon achi buuteen isaanii kan dhabamte ammoo dhiyeenya kana akka himamaa jirutti Suudaanii wajjin turan Itoophiyaa rukutaa jiran jechuudhaan hooggantoonni waraana Itoophiyaatii fi gama kaaniin guutumattuu mootummaan Itoophiyaa dubbachaa jira. Dabarsoonii fi Geetaachoo Raddaadhaa ammoo humna addaa naannoo Tigraay wajjin yeroo ammaan tana raayyaa ittisa biyyaatiin lolaa jiraachuutu dhaga'amaa jira. TPLF yeroo ammaan tana naannoo magaalaa.